Asyama Arkafun, Dawud Tutaf, Ordoftota Shinniga Broadcasting Service. Kun Odessa Kenya Guyara, Shinniga Broadcasting Service Ra, Isim Bragauda. Ordoftota Amanta, Muslima Gutu Ad-Dunyara Jirtanin, Ayana Ida, Barak Motokof, Ibba Afrif, Afurtamila Mafa, Baganaga Angesan Sininjan. Odessa Harra Kanagura Isim Busun, Kansi Walintu, Ani Rahmat Siraj. Akasuma An Olifam Marga, Isim Walinanjira. Eid Mubarak. Tolega Ayan Idel Fadri Kambara Kumatokov Diba Afurif Afurtami Lama Fa Guya Haragutu Adunyati Ummata Muslima Yokan Hawasa Muslimati Kabajamajra Bati Ramadana Kesa Soman and Debersani Guya Hara Soma Isani Hikudan Akka Adunyati Ayan Kanakan Kabajajra and Jetu. Ayana idati wal kawate warani bi summa oromos akuma baratame bakuma jirutti ayana ida kan barakana kabaje olejra warani bi summa oromo guyara ayana ida kan bara kuma tokof af dibba frif afurtami lama fakana bakuma jirani ti kabajani sirna kana irattis qabson ittifufe akafini nu dammatani juru jechu Ulfat Rahmat Akkumati Jette Turte Ayan Ida Barakana Amanton Muslima Jia Ramadana Kanakis Bati Somana Kana Fita Chudan Guyar Marat Ayana Ida Kanaka Kabajani Akasuma Awasni Muslima Gole Adunya Marajran Akasuma Akabiyatis Gara Ethiopia Tiodebine Nano Oromias Dabalate Ayanikun Bifagara Garatin Akasuma Mormile Dabalatetika Kabajamaole Kabajuma Kanan Walk Up Sise Gama Odu Ayana Ida Walkabate Ayane Fana Waranabilisuma Oromot Akuma Ati Chete Turte Waran Bilisuma Oromo Bakajrut Ayana Kana Kabaja Oletijra O Onali Oromia Dada Kasuma Zoni Legara Garara Amsinika Broadcasting Service in Kakabajra Kanuma Welcome Sise Waran Bilisuma Oromo Ayana Ida Kana Welcabate Bagagisani Amatijra Kanuman Welcome Sise Kanen Amanta Kan Ordo Fanile Waran Bilisuma Oromo Kesa Ayana Kana Bakuta Garagarat Utu Kabajani Media was marat mulatatoraniru. Ega ayanichi haluma owa dan adunya ratis Ethiopia ratis kabajama kanjurio ta u ayana finfineti wal kabate mal fakat kanjurra watiko fasna harum wal fakat. Tol ututi gama sanat indemim fula dura imma warana bli suma oromon wal kapsise ka kas neture sanara. Gama addabilisuma oromo tichene addabilisuma oromo erga bagagisani amantot kanen amanta muslima ordofa maraf amsaka etijra sanarra wadubanne gara sanat hacenu addabilisuma oromo abao wabo tamsa bagagisani hawasa muslima maraf dabarse etijra hawasa muslima kanaf erga waligala darbe ka addabilisuma oromo basejru san Dawud Tuta Kenya Gurra Busnet Gara Ayana Gama Finfinnet Mal Fakkata Kamit Kabajame Ka Jedu Sanat Chena Amsa Bagattini Singe Ordoftot Amanta Islama Undaf Ajaj Olana Abao Waborra Jeda Amsa Erga Bagagisani Kun Ka Adibilisuma Oromo Dabarse Durs Ordoftot Amanta Islama Undaf Baga Somana Ramadana Hikuf Tini Singe Jenna Kapsaut Oromov, Waranabilisuma Oromo, Dirijran, Kan Amanta Islama, Kristanaf, Wakifata Ordofa Mart, Bagaya, Isininjadu, Kanawalin Walkabate, Guyankun Ak Amanta Islama, Jedut, Guya Abdi, Guyakuran, Nit Nabi Muhammad Timulateda, Jedameta Manama, Guyagamachu, Guyaso Manager Tokobod, Namu Mati Safro Tanisawalin, Itigamachun Dabarsuda, Guyakanat, Ufatara, Ufachun, Ken Olive Kenun, Ijo Legamachisun, Nyatagarif, Bashananan, Itiadatamuda,
Guyya kanat ilman oromo dirree qabsoo keessa jiraachuun falma hadhooftu diina waliin gaggeessaa jiran ilmaan oromoo sababa oromummaa isaanii yakkamanii mana hidhaa keessatti gidiraa argaa jiran ilmaan oromoo lolli irratti baname qe'ee isaaniirraa buqqifamanii fi oromummaan yakkamanii guyyuu diinaan ajjeefamaa jiran hunda yaadachuu fi lammiilee keenya kana jajjabeessuun gargaaruunii fi waliin dhaabbachuun barbaachisaa ta'uu waliif dhaamnaa jedha. Qabsaa'ota oromoo dirreef magaalaa keessa jiraattan haala rakkisaa kana keessa falma hadhaa geggeessaa jirtaniif hordoftoonni amantaa islaamaa marti keessanuu irra deebinee baga ittiin isin ga'e Iid Mubaarak isiniin jenna. Ayyaana gaarii injifannoon uummata oromoof ajaja olaanaa abaaboo aboo caamsaa 12/2021 jechuun ergaa baga ittiin isin ga'e abaaboo aboon dabarfatee jira jechuudha. Tole egaa Awwaliifaan akkuma jettee waraanni bilisummaa Oromoo bakka jirutti ayyaana kana haala ho'aan kabajee lammii isaatiifillee saba isaatiifillee uummata islaamaa addunyaarra jiru hundaafillee dhaamsa nagaa fi gaarii dhaamee jira. Kan itti aanu akkuma duratti kaasee ture ayyaanichi Finfinneetti maal fakkaataa kan jedhudha. Haaluma wal fakkaatuun Itoophiyaa fi Oromiyaa guutuutti hawaasni musliimaa ayyaana kana guyyaa har'aa kabajatee oolee jira. Magaalaa Finfinnee Dirree Masqalaatti ayyaanichi kabajamee oolee jira haala ho'aan haala naamusa qabuun jechuudha. Tole garuma ayyaana kana magaalaa Finfinnee atirraa jalqabdeetti itti fufee asirraa odeessa keenyaarraa raawwaa dubbachuu yeroon itti seenu kabaja ayyaana kanaarratti ayyaanni kun magaalaa Finfinnee Dirree Masqalaa akkasuma istaadiyeemii magaalaa Finfinnee laga Harree jirutti bifa ho'aadhaan kabajamaati ka ture. Kabaja kanarratti ayyaana kana keessatti wantoonni mul'atan waan lama turanii inni tokko deeggarsa mootummaa bilxiginnaaf qaban kanneen agarsiisaniif akkasuma mormii mootummaa bilxiginnaarratti qaban kanneen agarsiisan turanii jechuudha. Ayyaana kanarratti qaama lamatti walirruudhaan ayyaana sana kabajuudhaaf hawaasni ba'ee gamtokkoon mormii gamtokkoon deeggarsi Finfinnee irratti dhagahamee ooleeti jira. Gama ayyaana kanarratti sagalee mormii dhageessifameen walqabatee Jawaar Mohaammad haayikamu, Baqqalaa Garbaa haayikamu, Hamzaa Booranaa haayikamu akkasuma hidhamtoonni siyaasaa hundumtu sababa oromummaa qofaaf mana sirreessaa keessatti akkasuma hidhaa karchallee garaagaraa keessatti dararamaa jiran haayikaman kan jedhu sagalee mormii dhagahamaati ture. Balaaleffannaa mootummaa bilxiginnaarraa qabanis ifaa ifatti dhageessisanii turanii. Gama biraatiin immoo kanneen mootummaaf sagalee deeggarsaa dhageessanillee mudataniiti jiru. Isaan kun hidha Abbayyaa cina hin dhaabannaa, mootummaa cina dhaabannee gara fuulduraatti hin deemna kanneen jedhanillee mootummaa deeggaruudhaan dhaadannoo yeroo dhageessisan dhagahamaniiti jiru jechuudha. Egaa akkumatti kaastee istaadiyeemii Dirree Masqalaatitti yookaan istaadiyeemitti magaalaa Finfinneetti ayyaanichi kabajamee jira. Seerumaan naamusumaan kabajame haa ta'u malee garuu mootummaan wanti inni hojjatee akkumatti kaastee deeggartoota isaa qopheeffatee yeroo kanatti rakkoo hawaasa Oromoo yookaan rakkoo biyya keessa jiru dubbachuu dhiisanii akka ajandaa gara hidhaa laga Abbayyaatti fi kaayyoo mootummaatti fidamu godheeti kan ayyaanichi kun akka kabajamu dhiibbaa kan uume mootummaan. Haa ta'uti uummanni nagaan kabajee darbee jira. Kara mormiitiin immoo magaalaa Adaamaatti sagalee dhageessisuun salaata booda kaardii filannoo kantiibaan magaalatti kaardii filannoo fudhadhaa jechuun haasaa isaan eegallaaniin qeerroonis uummanni salaata irraa ba'ellee mormuudhaan haasaa isaa harkatti qabuudhaani. Firii Jawaar Mohaammad akkumaatti jettee firii Baqqalaa Garbaa artiist Haacaaluu Hundeessaatiif haqni haa ba'u Oromoon ajjeefamuun haa dhaabbatu jedhanii hidhamtoota siyaasaa hundumaaf iyyuu sagalee ta'anii jiru. Sanumaan walqabatee magaalaa Dirree Dawaattis mormiin xiqqoon dhageessifamee jira. Akkanatti olee jechuudha haala mormiitti illee walqabatee. Tole akkuma tikaastee turte Raamaat gama Adaamaatti yeroo deebinu irraa Adaamaatti qaamni mootummaa waan nama qaanessuudha kan inni hojjete. Uummatni ayyaana kabajuudhaaf ba'e dhimma ayyaana duwwaadha kanatti taasisuu qabdu waan ayyaana duwwaadha kan irraa dubbatamu qabu ajandaan biraa ayyaana waliin wal qabatee dhiyaachuun irra hin turre. Haa ta'uti garuu kantiibaan magaalaa Adaamaa obbo Haayiluu Jaldee kan jedhamu yeroo ammaa magaalattii bulchaa kan jiru
kardi filan nofrat a mutumma chinat a bata ergajadu dabar fachuf yero dubbatetti ummanni iya gudda iyudan bakka jama walgami sanat ummanni iya gudda iyudan asakan afanit sakutu dandani rujechur gochimot mawurman kanan walkap sisi adem zizajuru kafin finnera akumat selaka haste durte sanarra lefa kenya furanne gababat dubbachu ka dandenyu Motuman tofta garagara umudan ayana ida finfinneti gege famuftur akasuma salatara ummanni bae gara soma hikut gara dreti royaetti tofta garagara fayedamaturi ra motumani tofta ni fayedames jalqaba kore immatana kende sanif eyemakenne ittifuve eyema erga kenne eyema sani qabatani yerosan somana kana hi kudaf dre masqalat baan warana tergudan bitimze erga mufin ummata brake mo debise eyema kenne bradabate jechudo kumalin wal qabata ummata bufachu ummata toftadan labbe galani labbe kesesenani ayana zanarat ummanni degger samotumma kanaf qabu akkanni ibsatu tasudaf tofta gamanu ma bitlame ojjetame tau ifayfat enyuka addabase bekuda jechun barbada gama adaman walqabate mormin gama sanatikae mgi ilmanoromo hakabajemu jawar muhammad haykamu baqala garba haykamu amza borana haykamu akkasuma hidamtoonni siyaasaa kaanille haayikamani haqi acaalu undeessaaf kajedhu waa baay'eedha dhaadannoosaan dirree irratti ba'anii daamaatti dhageessaa turanii jechuudha. kaste magala finfine kesatti ummanni ballan hawasni ballan sun akka mormi motumarati kase saboro motifin dubbanne sagale hintane motumman tofta gode hida laga abbayya lubbu ilman oromo qali birra calci setin kan tofta sane ummatara anu fiale iddo tokko tokkotti garma social media ratti sura womu mallatan tokko tujira akka ummanni wansan mormu wambe motumman se kana gode male ajjecha dan bidolloti rawote hidamtota siyasa armadura hidaman malettu ajjecha dan bidolloti rawote kanan hawasni oromo bayen wandallane juruf kana walqabate hokkari ka umala namman natti garagalu malakan jedura tofta kana wajjate akka social media ratti arga jurutti namonni murasni muca dan bidolloti ajjefa mi kana justice for Amanuel Jalani waraqa qabatani bahanis juru namoni murasni akasi kan motumman gode kawal braqabani umanni oromo sanis ilalle majrajechu barbadeti gara wallotiyo demnemo wallo kamisetti ayani ida barakana halo atem kabajemejra wallo kamisetti hawasni muslima ayana kana halo an kakanan duran akuma baratametti jama'an walitti bawudan dirretti salatani bani juru kanaratti wanti kasu barbadu ummanni oromo wallo sirra isaani egani ofis kabachisani ayana kana halo an kabajamani kabajata olani juru jechu gama wallot akuma tikaste ayani kun bifa ho'adaf akuma kanan dura kabajametti kabajame olera ka arra kana mo ka adda isataasisu wallo yero amma hala ulfata liyu aylin amara fakkasuma waranni motumma Ethiopia itti bobbawudan tarkaanfi laalessa managubu qabeenya barbadeessu hidhaadhaan dararu kanneen mana yaalaa deeman akka boofaatti ambulansi keessaa lafatti gadi buusee reebee ajjeesu qabeenya mana irratti barbadeessu gubu tarkaanfi hadhaa liyu aylin amaraaf motummaan federaalaa irratti fudhataa jiru dandamatanii dirreetti bahuudhaan jamaa guddaa kanaan dura baratame caalaatti bifa ho'aatiin ayyaana kana walloo kamiseetti kabajanii oolaniiru akkuma tikaastee jechuudha.
Ega Odessi ayana walqabate kan hanga masni kafne taetu gara Odessa tarkanfi warana bilisuma tiyo jenu warani bilisuma oromozoni le oromia gara gara kesati tarkanfi fudachu jabese atkuma itifufetti jira ajecha manuel ondimun ilalchise ajecha engada barata kan mucatika umri didama magala dambidolletti humna da oromia rawote mekanan ummani baye de kame baye dallan su kesa jira Amanuel namni ajese nama yorodra kan jedame Chali Zara kan jedam ture inni to gam sanat incheni imma Odessa tarkanfi orana bilis maromora dubanne gamaka Amanuel tachenu malif Odessa orana bilis maromora ka Odessa narka jiru anjiruf me ansanara dubadde gama Amanuel tichena jechu waranne bilis maromo zone le romia gara gara tarkanfi fudachu jabe set fufera akumati kaste turte Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo adda addaatti mirga uummata Oromoo kabachiisuudhaaf akkasuma Oromoon biyya isaarratti qabeenya isaarratti abbaa ta'e kabajamee haa jiraatu kan jedhu ejjennoo sana qabatee Oromiyaa keessatti qabsoo hidhannootiin yeroo adda addaatti qabsoorra ka jiruuf akkasuma tarkaanfilee garaa garaa waraana mootummaarratti fudhachaa ka jiru ta'uu yeroo garaa garaatti gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Akkasuma Odessa amma anarka jirutin waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbabaa Konya Arsii Lixaa Ona Heeban bakka addaa dagaagaa daandii jedhamutti galgala'eedha. Caamsaa 12/2021 waraana mootummaa of dhoksuun konkolaataa uummataa fayyadamanii deeman irratti tarkaanfii fudhateen konkolaataa waliin barbadeessuu zoonii sanarraa waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Akkasuma gama waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaatti yeroon si ceesisu waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Cibraan, Odaa, Adoolaa, Buttaan, Gannaalee, Siidaa Gurraacha, Godina Gujii ba'a. Ganama kana obbo Roodhaan jechuudha aanaa Goorodolaa ganda Mucoo bakka addaa Qorkee jedhamtutti haxxee jedhuun waraana mootummaa paatroolii tokkoon deemu irratti tarkaanfii fudhateen waraana mootummaa keessaa ja'a ajjeessuudhaan sadii madoo dandammii hin qabneen adabuu beeksiseeti jira. Achuma gama Odessa waraana bilisummaa Oromootiin gama zoonii lixaatti yeroo deebinu humni furgaatu jajjabee aduu saafaa mooraa Ona Gudayyaa Biilaa ganda Zangii magaalaa Zangiitti argamuu fi buufata filannoo magaalichaa barbadeessuu beeksisee jira jechuudha. Egaa Odessi waraana bilisummaa Oromoo kana fakkaata ture gama biraatiin akkuma qabxii duratti kaasee ture waa'ee ajjechaa Amanuel Wandimuutiin wal qabatee ture. Ajjechaan egaa dabarataa Amanuel Wandimuu irratti humna addaa Oromiyaan raawwatame ilaalchise ummanni dheekkamee hedduu dallanaa jira akkuma arginutti. Amanuel hin kaajjeese namni jedhame kan dura Caalii Zaaraa ture innis waakkatee jira gara kanarratti oliifanii waa jedhu. Tole akkuma tikaastee turte dhimma ajjecha Amanuel Wandimuu Kabbadaa ilaalchisee dheengadda magaalaa Dambiidolloo keessatti humna addaa Oromiyaan ajjeefameen wal qabate mormiin gama adda addaatiin kan dhiyaataati jiru. Ummanni baay'ee dheekkamaati jira. Golee Oromiyaa hundumaan wal qabsiisee ummanni dheekkamsa guddaatti jira. Aarii guddaatti jira. Gochi iddoo sanatti raawwatame ka mirga dhala namaan wal qabatu ka baay'ee faalleessuu fi gocha suukanneessaadha. Amanuelin kan ajjeese namni Caalii Zaaraa jedhamu waakkateeti jira. Waraanni yeroo sooshaal miidiyaa irraa suuraa naannaa ture sanarraa akkuma argamu kan fuuldura dhaabatee jiru suni Caalii Zaaraadha kan jedhamu. Zaaraan haadha isaati. Abbaansaa beekamaa miti jedha Odeessi arganne. Caalii Zaaraa waakkatee jira. Ani iddoo sanan ture malee humna addaa sana waliinan ture malee ana miti kan ajjeesedha. Gochi kun akkasuma jechi Caaliin dhiyeessaa jiru kun walumaa gala fudhatama kan hin qabnedha. Waraanaa waliin ta'ee dararaa ture. Isayyuu fuula dura Amanuelin dhaabatee utuu jiru ajjeesuu baates akka waan inni ajjeesettidha kan lakkaa'amu jechuudha. Gocha sana keessatti hamma hirmaatetti gocha sana deeggaraa hamma turetti mucaa kana ajjeesuudhaaf ga'ee isaa hamma baataa turetti akka waan ajjeesetti ilaalama. Sanas haa ta'u kana inni sun isaa ajjeesu kuni inni waakkatus seenaa jala akka inni hin baane ifaa ifatti waanta nutti agarsiisudha.
Caalin bakka jecha sanaan ture garuu dhukaasa ana miti kan dhukaase itti dhukaase kan ajjeese waa hin lako Alamaayyoo nama jedhamuudhaadha kan inni jedhe. Alamaayyoo namni jedhamu kuni dhalata Shaggar kibba dhihaatti ka dhalateedha. Alamaayyoon isaa ajjeesu akkuma jalqabarratti sii kaasee ture caaliin isaa ajjeesu kun ifaa ifatti mul'ataadha. Alamaayyoof caaliin waluma qixxee itti gaafatamu ka jedhuudha. Waraanni mootummaa garaa jechaatti Amaanu'eeliin yeroo oofaa turan wanta baay'ee nama gaddisiisudha kan isaan raawwatanii. Daawwattoota keenya ajjechaa Amaanu'eeliin kan walqabatu yeroo isaan Amaanu'eeliin ajjeesuudhaaf gara seentara yookaan wiirtuu magaalaa Dambidolloo Addabaabaayitti yeroo isaan fuudhanii deemaa turan viidiyoo agarsiisu akkasumas dirqisiisanii ana baa torbeedha jedhi. Anatu dhiiga qulqulluu dhangalaasaa ture jedhii jechuudhaan kan isaan dirqisiisaa turan viidiyoo kanarraa itti fuftanii daawwattu san booda walitti deebina. Tole viidiyoo kanarraa akkuma argitan Amaanu'eeliin dirqisiisanii kanneen jecha kana jechisiisaa turan humna addaa Oromiyaa ta'u ifaa ifatti lafa jiraa jechuudha. Mucaan kun qawwee hidhatanii jiru, reebanii caccabsaniiti jiru, miillasaa tokkorra rasaasaan dhahanii dhiigni keessaa dhangala'aati jira. Utuu gochi kun irratti raawwatamaa jiru mucaan kun waan barbaade utuu isaan waan barbaadan jechisiisanii jechuu kan danda'u jechisiisanii anabbaa torbeedha jedhi. Anatu dhiiga nama qulqulluu dhangalaasaa ture jedhii jedhanii qawweetti qabanii qawween dhahanii jechisiisanii inni abbaa torbeetii jedhaniiti ka bakka sana geessanii galaafatanii viidiyoon kun garuu ifaa ifatti gocha humna addaa Oromiyaa ilmaan Oromoo irratti raawwataa jiru saaxilee jiraa jechuudha. Kanumaa walqabsiisee Geetaachoo Baalchaa qaama nama ajjeesu irratti tarkaanfii walqixu fudhachuuf kallattiin kaameera jechuudhaan BBC'tti himeeti jira. Waan baay'ee nama ajaa'ibuudha. Ajjecha Dambidolloo raawwate dargaggoo Amaanu'eel Wandimuurratti raawwatame ilaalchi sun qondaala mootummaati. Geetaachoo Baalchaa qondaala mootummaati akkasuma biiroo kominikeeshinii Oromiyaatti itti gaafatamaadha. Maal jedhee gocha ajjecha Amaanu'eel irratti raawwatame kana qaama seeraa ala deemu, qaama mootummaaf kabaja hin laanne kamirratti iyyuu tarkaanfiin akka fudhatamu kallattiin kaameeraa jedha. Kun maal fakkaata? Fiqaaduu Tasammaa yeroo darbe caffee Oromiyaa keessa taa'ee kan inni qurxummicha ajjeesuuf galaana gogsuu qabna kan jedhu sana ifaa ifatti mirkaneessee jira jechuudha. Kallattiin kaameeraa jechuun Oromoon ajjeefamu. Oromoon maqaa shaneetiin, Oromoon maqaa abbaa torbeetiin ajjeefamu kan jedhu ifaa ifatti kallattiin kaa'amuuf jecha yeroo darbee muummeen ministeera Abiy Ahmed pirezidaantii Keeniyaa Uhuru Keeniyaattaa waliin yeroo eebba naannoo daangaa Moyaalee eebbisiisan irratti naannoo sanatti bu'uura misoomaa ka'anii eebbisiisan irratti dubbateen kan wal fakkaatu akkasuma lammaffaallee Fiqaaduu Tasammaa caffee irratti kan dubbate sanaan kan wal fakkaatu Geetaachoo Baalchaas isuma kanarra deebi'uudhaan kana mirkaneesseeti jira. Ajjechaan kun sirriidha akka jechuuti jechuudha gaafa akka kanatti dubbatu. Taa'us jedha ajjechaa akka jedhametti fuuldura hawaasaatti ajjeefamuu diree irratti bahee ajjeefamuu sana an quban qabu kan inni jechaa jiru. Isa kaan quba qaba, isa kana garuu quban qabu jechuudhaanidha kan inni dubbatu. Dirreettis bahee ajjeefamu, mana qofaa keessattis ajjeefamu, eessattiyyuu ajjeefamu, ajjechaan seeraa ala, ajaja mana murtiitiin ala, pirezidaantiin biyya tokkoo utuu ittiin mallatteessiniin raawwatamuun ala, seeraa ala ta'uudha ifaa ifatti ka mirkaneessu mootummaan kun ofuma isaatii. Seera kaa'ee seera cabsaa jiraachuu isaa ifatti kan agarsiisudha. Gama biraattan si dabarsa. Utuun kanarraa gama biraattiin ce'in komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa ajjechaan murtee seera malee dargaggoo Amaanu'eel irratti raawwatame akkaayyee yaaddessaa ta'uu ibsee lafa kaa'eeti jira. Gochi kun sirrii miti. Gochi raawwatame kun baay'ee yaaddessaadha. Keessumaa naannoo Oromiyaatti, lixa Oromiyaa akkasuma kibba Oromiyaa keessatti seeraa ala hidhaan
Umatarati geggeeffamuun ajaja mana murtii ala nama hidhuun nama dararuun ajjeesuun akka yaaddessaadha jechuudhaan komishinii mirganoomaa Itoophiyaa ifaa ifatti kana ibsa baasee mul'iseeti jira. Haa ta'u garuu ibsa komishinii mirganoomaa Itoophiyaa baase kana kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa Geetaachoo Baalchaa baay'ee balaaleffateeti kan inni jiru. Gabaasi komishinii mirganoomaa Itoophiyaa irraa kenname kun loogii qaba ka jedhuun komatee jira jechuudha. Egaa akkuma tikaaste dhimma ajjechaa suukaneessa magaalaa Dambiilorgootti barataa Amaanu'eel irratti raawwatame kanaan wal qabatee yaada bal'aa kaastee jirta. Qaamota mootummaarraallee koomishinii mirga namoomaa Itoophiyaarraallee wantoota bahan nuuf ibsitee jirta. Ajjechaan dargaggoo Amaanu'eel isaan kan jedhan bulchiinsi magaalaa Dambiilorgootis kan jedhe akka inni achitti bahee uummatatti argisiifamu yookaan ani akkas akkama viidiyoo irratti mul'isaa jiru kan akkas jechisiisuu isaanii dubbate malee addabaabaayii irratti yookaan immoo dirree san irratti inni ajjeefamne kan jedhudha. Kun immoo soba ifaa bilisa ta'e kan mul'isu egaa ajjeesanii bakka biraatitti fidanii achiin kenne reeffi Amaanu'eel addabaabaayii isaan gubbaatti argamee jira jechuudha. Inni lammataa biyya silaa mootummaan jiraatee biyya mootummaa qabduu fi seerri barreeffame itti kabajamu osoo ta'e barataa xiqqaa yookaan immoo mucaa umrii xiqqaa kanaa miti namnummaan fedheeyyuu shororkeessaa ta'ee waan barbaade hojjatee seera bakka jirutti qabamee evidensii wajjin gara seeraatti dhiyaate murtee waraqaa irratti yookaan seeraa fi heera barreeffame san irratti itti kennamu osoo irra jiraatu Amaanu'eel hin fuudhanii dirqiin tumanii san viidiyoo san irratti kan argine baay'ee waan muraasadha. Amaanu'eel achi fiduu duratti wanni isaan irratti raawwatan waan achitti godhanii san olidha. Achuma viidiyoo sanarraa yoo hubattu duubni viidiyoo sanii waan hamaa ture jechuudha. Akka inni isaan sodaatee reebamee dhiiga irraa dhangalaasanii waan kana dubbatu godhanii dabalees akka inni waan kana sodaatee isaaniin jedhee akka waan isa lubbuu isaanii booda baraaru lubbuu isaa baraaranii itti fakkaateeti mucaan kun akkas jedhe. Mucaa masqalii mormarratti godhatee tajaajilaa ta'uusaa kan miidiyaan sooshaal miidiyaan gabaasaa jiru kana shuguxii duwwaa mormarratti rarraasanii dirqiidhaan waan barbaadan jechisiisanii achitti ajjeesuun biyya seeraa fi mootummaan jira jedhamu nama jechisiisu ajjechaan sun baay'ee suukaneessaa fi nama dallansiisudha. Gara oduu biyya alaatiin isin dabarsa. Oduu biyya alaatiin haleellaa xiyyaara Israa'eel qondaaltota gurguddoo Hamaas ajjeesuun gamoo Gazaa keessa jiru erga barbadeessanii booda hidhattoonni Hamaas rokkeettiiwwan hedduu Israa'elitti dhukaasaa bulanii jiru jedha oduun keenya kan biyya alaa jechuudha. Tole, gama oduu biyya alaatiin Israa'el Filisxeem yeroo ammaa muddama waraana Hamaa keessa kan isaan jirani. Muddama kanaa wal qabsiisee mootummoonni addunyaa kan akka United States of America, United Kingdom akkasuma biyyoonni biroollee lola kanarraa utuu of qusatanii nageenyi gam sanatti bu'u akka qabullee irra deddeebiin hammataati jiru. Kanneen guyyoota kana lama asitti adeemaa jiran garuu Israa'el Filisxeem gidduutti lola baay'ee yaaddessaadhaaf hammaataadha. Haleellaan xiyyaaraa Israa'el qondaaltota gurguddoo Hamaas ajjeesuun gamoo Gaazaa keessa jiru erga barbadeessee booda hidhattoonni Hamaas rokkeettiiwwan hedduu Israa'elitti dhukaasaa bulanii edda galgalaa jechuudha. Rokkeettiiwwan yeroo darbe dhukaafaman rokkeettiiwwan 1,000 Falastaayin humni Hamaas Israa'el irratti dhukaasee ture yeroo darbe edda galgala qofaatti rokkeettiiwwan 67 Israa'el irratti dhukaa'ee jechuudha. Kun waan baay'ee hamaaf waraana guddaatti seenu isaanii ifaa ifatti kan agarsiisudha. Kanumaa walqabsiisee waldhabdee kana guyyoota lamaan fuula dura waldhabdee kanaan walqabsiisee akkuma gabaasaati turre yoo xiqqate namoonni 40 ol lubbuu dhabaniiru jechuudha. Waraana kanarratti lola akka haaraatti eegale kanaan haga yoonaatti daa'ima 10 ka guyyoota lamaa fuula duraadha kanan kaasaa jiru. Daa'ima 10 akkasuma lammiilee Falastaayin 35 Israa'eloonni 5 ajjeefamaniiti kan isaan jiranii jechuudha. Ajjechaan raawwatame kun ajjechaa baay'ee ulfaataaf guyyoota muraasa gidduutti taatee hamaa Falastaayiniif Israa'el gidduutti geggeeffamaa jirudha jechuudha. Kanumaan walqabsiisee lola kanaan walqabsiisee edas taatee raawwatame kanaan kanneen ajjeefaman gama Israa'elillee akkasuma gama Hamaasii gama Falastaayinillee kanneen ajjeefaman jiru jechuudha. Tole, egaa odeessa keenya kan guyyaa har'aa kanuma irratti raawwanna.
gaman madam sayo kabate dawutu de kenya fdamiti ni golob na jechu tole ayyani kun ayyana naga ayyana blisuma kabate oromof oromiaf dufu unduma kenyaf hata unjada ani gamakotin ordoftot amanta muslima maran ayyana kana kabaja jirana kasuma kabaja olanin radebi eid mubarak jechum barbada atis gamaketin amsad amatte oqabatte utun sagantan golabin fula dura jechu ega dawato ta kenya ayyani guyara kabajama ole ayyana eid al fitriyoto umata muslima yokan hawasa muslima gutu adunya rajirtanif eid mubarak bagaitin singe kambarana kambara egare isnina jechcha saganta kenya golabna akumati kaste turtin kesan isenshini ga broadcasting service yolin qabdan turti gari isnif hatou jenna dawato taken odessa kenya harraf qabanne yani kanu maratka golamnu taa qopishini ga broadcasting service ratam saun walin turti gari sininje